jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan siniin jechaa jechuudha. Egaa guyyaa kaleessaa laphee nabsee siin jaaladha qaaliyyeenaan jedhaa siniin jennaani akkasuma jettanii na waamtan wanta ta'eef guddaa tokko siin galateeffadha. Illee akka carraa ta'ee gaa'ii konkiraanaan jedhaa har'ammoo siniin jedhaa gaa'ii gootittiin jagnittiin cimamittiin mana madaamee jechuudha. Naayi kontiraata ishii xumurtee kontiraata biraa jechuudha mallatteessitee achi booddee akkana deebitee immoo shurrubbaa ishee dhaattee haala kanarraatiin kan ka'e viidiyoon hanga yoonaatti ture jechuudha osoo hin hojjetamiin biraan darba jedhee summoo hin akumattuu laata maaliif haftee laata jettu jedheeni miidiyoo irrattis waan shubbisaa jiruuf eegaa'ee aduun tokkos immoo akkatti nama jaanjessitti dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha qalbina keessaa addumnana keessaa nyaatti annii sana dhussite. haa ta'u malee immoo waaqayyo gaariidha siniin jechaa jechuudha. Egaa akkuma beekamu Abiraam jechuudha Ruutaa fi Ermeellaadhaanii sin barbaadu siniin fedhu kana booda kan hin jiraadhu fiqira wajjin yoo jedhu akkamittiin akkas jechuu dandeessee anuu si abdadhee si hamanee ofitti sisissee tureyyuu anis immoo yeroo hundumayyuu waan hundumayyuu keessa galtee gaafatti dhufte ifama silan jedhee sisimadhee ofitti sisissuudhaaf kana hundumaa anarraan geesse yoo jettu Ermeellaan immoo egaa jaalalaan qabamteetti jechuudha. Sammuun ishee waan tokko illee namni jedhullee dhagaa hin jirtu. Dhugaa dubbachuudhaaf ani jaalalli nama tokko qabu na ajaa'iba jechuudha. Ijas hin qabu jaamaadha jedhu. Ana garuu waaqafaa galatu jaamee osoo hin taane suuta jedhee qas jedhee tasgabbaa'eetu jechuudha. Simuma jedheen bakka namuma koo kana laata jedheen mana ofitti sissee malee gatii tokkos wanti hin baasee hin jiru jechuudha hanga yoonaatti. Namoonni tokko immoo jaalala sobaatu yeroo baay'ee jechuudha annisaa nama dhabsiisee bakka isa malee nama jechisiisa malee jaalalli dhugaa dubbachuuf obsaa danda'a bakka icciitanyaadha jechuudha. Kan shimmoo maal akka ta'e maanuun galle kaama Ruutaa kana yoo argitaniitu ta'e jaalala dhugaati wanta ta'eef jechuudha. Salma jettee bakka wanta ta'aa jiru hunduma isaayyuu dabarsaa jirti jechuudha. Gaggabdees kan ishiin hospitaala galtee beektu hin jirtu jechuudha. Guyyaa tokko bichaa yaadatti yoo ta'e gaafa Abrahaami Ruutaan garaatti baattee roobeel fa'i bira turtee haala sanaan guyyaa tokko gaggabdee sayyuu abeeltu bira ture yennaa sana jechuudha. Gaashiyyee bira dhufee daganammoo Abrahaam immoo jechuudha anan kutamanan du'anan kutamanan deemu malee immoo jedhee immoo haala sanaadhaanii akkas taate sana beenna malee Ruutaan guyyaa gab tokko gaggabdee gaafa ishiin lafa dhoofteen bakka boochee gadditee naannoo jettu arginee hin beeknu jechuudha. Yeroo hundumaa xankaarraa jabbuu cimtuu taatan kana baatee nurratti jechuudha tokko subeetti ishiin tokko ishiin baranamu xorunnatiin addunyaa kanarra jiru yoo akka Ruutaan hin goone. Ruutaan fala nutti baate Ruutaan kan ishiin nu goote moo kan ishiin nu goote Abrahaam dubartii biraatti qalabatii keewwannan qalabatii irraa luqqistee achi gattee qalabatiin maali jechuu dide mucaa maali amma immoo egaa engaddagaa guyyaa lama dhadhananii guyyaa tokkottan beekaa isaan guyyaa lama bulee jette fiqir immoo shawwaqa jechaa akkana baate jechuudha. Amma Ruutaan hin filatte dhugaa dubbachuuf taanaan hin filatte maaliif jennaanii fiqir dheera caalu fiqir dubbii dandeessi dubbiin fiqir immoo jechuudha akka marfee nama waraana dhugaa dubbachuudhaaf. Ruutaa faana immoo walii galanii wanta jiraniif jechuudha jechi Ruutaan ishiin jettu Ruutaa tamacha'eera bakka dassi jedheera jechuudha. Ishii kana immoo ishii miskiinitti jechuudha maaluma hin godhaane ani mee na aarsiti dhugaa dubbachuuf taanaan Ermeellaan kun na aarsiti mee suma dhugaa na aarsiti maa jireenya ishii ofitti taphattamu jireenya okkoo lama hin jiru jiraatamee har'i isu kana har'a yoo jiraatte boru jiraachuu dandeessa. Ishiin namicha kana jechuudha mee waggaa tokko muluutti wajjiniin mankaraarte bora akkamitti jiraachuudhaaf mee dhuguma Abrahaam na jaalatee jaarsummaa ergee cidhaan na fuudha cidha ishiin hin barbaaddu hunda'uyyuu mee maayyuu mee hin barbaaddu Abrahaam otoo shifaana galee shifaana jireenya hee galee hin barbaaddu walaa jaarsummaa walaa qibexxisee kana waanuma feetu binatti fakkaatu jechuudha. Qalabati naa godhi jettee jaarsummaa ergi jettee biyya keessaa alatti darbinee baana jettee inni didee mee namaaf hin galuun kun namaaf hin galuun jedhama. Shamarree qotoo jettu bakka achi hin dhufe jechuudha. Gaafa inni dhufe waan inni nama siin jedhee dallanee jira waan ta'eef bilbilaan itti haasoftee waan ishee bira jiru hunduma isaayyuu itti haasoftee
wanta turteef dhufee dillallaa'ee jechuudha. Qomee kan waraabame isuma sarara jiru malee wanti biraa jira maqaamuma kana malee qaamuma guutummaadhuma dhiira malee wanti biraa jira mooyyuu osoo isa taa'adhee jechuudha. OBS irratti daawulee wanti godhin jedhaan gallakkisiin jedhaanii poosti godhin jedhaan achirraan daawwadhaan jedhaanii jechuudha. Maali kun shushuukamaan jechuun nama fakkeenyaadhaaf isa waraabamuu isaa qofa osoo hin taane yoo nama akka faranjiin jedhetti viidiyoo baay'ee jira jechuudha. Amma kan sin ajaa'ibu jechuudha amma fikir tooftaadhumaan baqa bijaama naamina geeddaratteetuma bakka akkasitti dhaaniini dadhabee bukkee ciiftee suura kaate malee amma fikirumatu dabarsamaa ani yaadu malee ani yaadu jechuudha. Isumaan doorsisuudha. Amma gaa shaanxaa guuttotanii gara manaatti deebi'uun. Amma galuu hin jedhe. Garuun taa'a. Inta'aafi amaruuttaadha. Inta'aafi abiraamam. Deebi'ee hin gala. Ifin akkuma jetteeyyuu mucaan sanaaf kan gatii baasa akkuma jettee yoo gatii baasteen baasta qarii jechuudha. Achi booda kaayii beebii jettiinini indallane jettiini ruuttaadhaan indallanti jettiini maaliif nu waamtee jennaanini akka garaan keeratti qabamneef ruuttiyyee jettee rennaa sana kolfina qabeen ruuttiyye akkatti natti hin qabamneef jettiin jechuudha. Hermeelaan achi qixxalli jetti jechuudha naarti jechuudha. Achi booda kana boodaanii isanii kana dura taasisaa ture namti shaayyuu dhugaa umaa kana booda immoo yaani fi fikri wajjiniin daanaa hinnaan aartee jechuudha. Kan hermeelaan akkuma isiniin jedhee kun hundumtuu maalidha saadeen kun hundumtuu maalidha jettee shurrubbaa ishee waliin dhawuu jalqabdee isaan fuuldurattis immoo maaliif akkasnaan jettaan kati qubaa keenyatti haasa'uu hin dandeenyu jennaan rakkoon qabu si argadhee sitti naasaa jennaan kan maaliif arganna wajjinumaan arganna shii malee qubaa keenya argattu jetteen jechuudha. Fiiqee gaafa akkas jetteen jettu jireenya eegallee waan baay'ee nama wajjin dabarsitee waadaa hedduu naa galtee waadaa hedduu waliif gallee jetteen waadaa sana hunduma isaayyuu Abiraamii biyyeetti dhaqee afarii irratti dachaasee Abiraamii sobeet malee siin jaalatu jalan kaateeni lakkiyaa Hermeellaa dhiira boru dhufultuu si tuffataa dhiirri baamma jiraatu barataa jiraatu boru du'a yoo jedhaniyyuu har'a hojii isaa hojjetee deemuu danda'an. Baritti dhumu dhiiratti baritti dhumu dubartiitti garuu baradhuma yeroo itti darba dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Yeroo itti darbu qofa osoo hin taane maqaa ammaatii maqaa bichaa funaannatte jechuudha. Abiraam irraa dhiira mucaa qabu haadha manaa ulfa turte jaalattee hanga kanatti hankaraattatte akkas taateef akkana taateef inni nyaatee borcii baasee ilaala bennaa ruuttaa faana ture jechuudha. Borcii baasee dhidhii ta'ee hin gabbara mooti ushururururuu rafrafii jettiin oonamittiin akkasitti isin jechuu jaalladha kaayii ruuttaa namaayyuu waan hin taane maalidha akkasitti maaf akkas taata jetteeni jechuudha. Kaa hanga kanaatti isin beeku jetteeni ishinis immoo egaa tooftaadhaan haala sanadhaan bira deemsisanii innis immoo bakka itti meeramitiin nan deema jedhee miidiyaa irratti fayyaa dhagaan kaaniif miidiyaa irratti itti malee isaan dhufanii itti himennan lakkii ani miidiyaa irratti hin barbaadu isaan fuuldura dhaabbattee akka takkas jettuun barbaada. Maaliif jennaan ishiin egaa morma kootu cita malee billaadhaan Abiraam irraa gargar hin bahu wanta Hermeellaan jettee turteef jechuudha. Akkasidha siniin jedha hordoftoota kiyyaa. Hinamne kaafina urfee hinamne siniin jechuun jaaladha. Garuu immoo gaafa hin mijannee nafu waan ta'eef si eegaa kana dura mucayyoo tokko beektu si eegaa turre sayyuu naa deemuu dide viidiyoon jechuudha. Namni nama bareedaa na dhugaadha nama eegaa ati amnaammee maal taate jedheen iyyuu tureeyyuu ruuttaatti naafite jedheeni naan jette dhugaa rabbiin naafite naan jettu viidiyoo waraabinaa deemuu dide jennaani aniyyuu dhugumayyuu ruuttaatti naafite viidiyoo irraa afte jedhee yaadeen ture naan jettu seetanii dhugaa dubbachuudha. An namatti ni naafu inaafaan baay'ee dhugaa dubbachuuf taanaan eebba namaa qaba nageenya namaa qaba milkaa'insa namaa qaba. Inaaffaa inaaffaa waliin inaaffiina dhugaan siniin jedhe dammoo bara jireenya keessanii keessatti namaan hin dorgomina akka ebeluutti jettanii namaan hin dorgomina akka kotteedha ofiin dorgomaa malee namaan abadan hin dorgomina
dorgomina yoo namaan dorgomtaniitu ta'e hin kuftu jechuudha yoo namaan dorgomtaniitu ta'e nama sana ta'uu hin dandeessan sin ofuma ta'uu dandeessu malee ati kan ittiin dorgomuu qabdu waaqayyoon kadhachuu fi ofiin dorgomuu qabda sanaa booda jireenyi kee yaaduma jijjiirama jechuudha innaa I miss you I love you sinin jechuu jaaladha isa kanadha gooftaan bosonaa eebbisu ani immoo guddaa sin jaaladha sin kabajaa sinin jedha shilammiiwwan koo ammallee sabskraayibii fi laayikiin keessan na biraa hin hafiini lammii fi yuutiibii jechuudha daraa keessa lammii keessummaa sana jechuudha sabskraayibii naa godhaati naa guuta nanni moonii godhadha sinin jechuu jaaladha isa kana